mana kiristaanaa teenya fi amantaa teenya eeganii nutti immoo dabarsanii asiin gaaniiru. Ijoollee Waaqayyoo maatiiwwan haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maaramii akkuma ogeessichi Solomoon kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 22 lakkoofsa 28 irratti daangaa abboonni keessiif ka'an hin darbin jedhee dubbate, diinonni mana kiristaanaa daangaa lafa kaa'ame darbanillee dhaala abboota keenya irra dhaalle akkuma naa buute dhugaa faana buunee amantaa teenya kunuunsinee qabuun dhalootaaf dabarsuu qabna. Yeeyyota gogaa hoolaa uffatanii mana kiristaanaa keenya keessa taa'anii hoolota baannansanii fi ala taa'anii hoolota adamsanirraa ogummaadhaan bara yeeyyotaa fi yeeyyota jalaa obbaasuu qabna. Kana malees Oromoota durii irraa eegalee amantaa tana dhiibanii fi jibban hoolota Waaqayyoo immoo qalmaaf dhiyeessan beekumsa hafuuratiin gorsaa fi kadhannaa abboota dhugaa faana socho'an wajjin dhaabbachuun of eeggachuu qabna. Yaa saba Waaqayyoo, akkuma qurxummiin bishaan keessaa baatee jiraachuu hin dandeenye, nutis amantaa teenya Ortodoksii Tawaahidoo malee lubbuudhaan boru jiraachuu hin dandeenye. Kanaafidha ergaa qulqulluu Yihuudaa boqonnaa 1 lakkoofsa 3 irratti amantaa si'a tokkicha qulqullootaaf kennamteef akka wareegamtaniif isiniifan barreessa jedhee qulqullichi Yihuudaan nuuf barreesse. Nutis amantaa tokkitti si'a tokko qulqullootaaf kennamte keessatti jabaachuudhaan wareegamummaa dhufullee simachuuf qophaa ta'uu qabna. Ani du'a hin sodaadhu, ijatti babaasin du'a jedhe abbaan keenya Abuna Phexros. Isaanis jaalala biyya isaa fi amantaa isaaniif wareegaman, nutis amantaa teenya fi uummata keenyaaf of kennuuf of qopheessuu qabna. Waan itti hin hafneef halkaniif guyyaa hojjechuurra waan itti hafnuuf sa'aatii tokkoof hojjechuu gaariidha. Waaqayyo amantaa teenya Ortodoksii Tawaahidoo nuuf haa eegu. Har'as kunoo jira hundumtuu mul'ate. Dubaa biyya haala isaa hunda jijjiirrate. Arraba dheeressee kunoo ni dhaadhata. Shakkaan inni alaa kan keessa mana amantaa. Karaa qalee turtee haaromsan barbaannu. Alaa abboota keenyaa dabarsinee laannu. Karaa qalee turtee haaromsan barbaannu. Alaa abboota keenyaa dabarsinee laannu. Miidhagaa addunyaan durfamnee hin jiraannu. Qarshiif qabeenyanii Tawaahidoon gannu. Har'a ari'atamnus kan boruuti nu kayyaannu. Jireenya barbaanna kanaaf dhiisnee hin deemnu. Har'a ari'atamnus kan boruuti nu kayyaannu. Jireenya barbaanna kanaaf dhiisnee hin deemnu. Kiristaanni miidhagoon gargar hin baanii. Qorumsi baay'atus tasan danda'anii. Kaabaaf kibbaan ba'anis lixaanii. Eessaniiyyuu haa galan, eessaniiyyuu haa dhufanii. Qophaa jiraadhaani boona fannooni. Yoomiyyuu hin duunuu yoo cimes rakkooni. Qophaa jiraadhaani boona fannooni. Yoomiyyuu hin duunuu yoo cimes rakkooni. Tawaahidoo amantaa koo ishee hundaan olii kanaa dafa abbaa koo osoo namatti himtu akeeka karaa nagaa osoo qajeelchitu daandii galma dhugaa ilmaan kan kee garuu hunduu buraa burree ati guddiftee kan sedheetu akka harree ilmaan kan kee garuu hunduu buraa burree ati guddiftee kan sedheetu akka harree. Qorumsaan marfamtee gadduutti taatu jabdu waan nama boochisuun kan mana keessaa qabdu dhiiga amantootaa dhangalaasee foon jiree
kan jiraatu baay'eedha duuba kee diriiree kan gaarummaa kee baranii ittiin jiraatan jireenya kan akka luba Phexros abbabaa yoo kaafne fakkeenya kan gaarummaa kee baranii ittiin jiraatan jireenya kan akka luba Phexros abbabaa yoo kaafne fakkeenya tajaajilaa kan kee tajaajilaa dhugaaf jabaa dhugaa malee lola'ee dhiini Phexros abbabaa reefanii ajjeesanii reeffa isaa boollatti gatanii bu'aa kan kee jalaa warri jiran dhokatanii garaa nama nyaata waa isaa yoo yaadatanii har'as jiraachaa jiru ilmaan isaa rakkatanii garaa nama nyaata waa isaa yoo yaadatanii har'as jiraachaa jiru ilmaan isaa rakkatanii inni eegumsaa muuddamee fudhate ulee Musee aloota goolaa oolaa tikseen hoolota facaasee osoo kunuunsuu qabu haala jiru dalaalee fedhii foonsaa dursaa miidhaga addunyaa laalee amanaan dhimmamee akka amantaa isaan eegne quuqa dhaga'uun baratee akka ittiin hin jiraanne amanaan dhimmamee akka amantaa isaan eegne quuqa dhaga'uun baratee akka ittiin hin jiraanne haal kana qobaree waa'ee mana keenyaan dhumu gaddaaf nu saaxilee dhugaan yoo awwaalamu maqaa moggaafatee hunduu baddaan gajala inni har'a aangoo qabu molokseen kawwaala kabajaan fudhatee eegumsaa bulee gooftaa maqaan maal fayyadamee eega eegne oolota abbaan sanyummaa labsaa inni jedhamu eegaa olaanaa eenyurraa qorannaa eenyu eduu qabuuna jedhana abbaan sanyummaa labsaa inni jedhamu eegaa olaanaa eenyurraa qorannaa eenyu eduu qabuuna jedhana gaafii amantootaa isa bakka hundaa ka'u ilaalanii tuffiif marsanii irra taa'u madaa sana tuqnaan abboonni dhugaan mararte duula qarshiin dhufetu riqicha isaanii kute kan garaaf jiraatu sobaan karaa isaa dursaa kan dhugaa dheebute waaqa ilaalee dhofsaa jibbamee jiraata golga sobaa naguugamee kanaaf eenyu duuka buuna yaa fira koo natti himame jibbamee jiraata golga sobaa naguugamee kanaaf eenyu duuka buuna yaa fira koo natti himame abboonni dhugaadha abbaanni jiru warrallee sobaa naguugamanii hammaan xiqqaatanillee sinuun beektu silaa maqaa keessan hin kaasu nutis hin duuka jirraa kanaaf hin qabnu naasu jabaadhaa hin nuffinaa dukkanni guyyaa tokko ifa turus yeroon isaa furmaanni dhugaan dhufa jabaadhaa hin nuffinaa dukkanni guyyaa tokko ifa turus yeroon isaa furmaanni dhugaan dhufa namoota sareerraa omeegaa egaa yaa namoota sareerraa of eegaa macaafni dubbataa isa kana beeki ati sareessi nyaachuufi sitti dutaa jirti duubatnee sirra geessee ofirraa rukusti sareessa buun beektuu leemmatii buqqifti seeralleen hin beektuu maaddiillee gombifti sareessa buun beektuu leemmatii buqqifti seeralleen hin beektuu maaddiillee gombifti isa eebbifamaa sareedhaan kennini dabeessi qabadhu siif hin ta'u jedhiini fannoo morma keerraa kuttee toon qasini
daangaa abboota kee irra nu taalini